ila aliinis hin qabeera bashaashaa kan jedhu tokkos keessan akka taphaa ture jechuun amma laalitiin jira garuu shabakaa tonu sin jalan hunga china jiran koppilinkii ta'e beeku irraan darbuu jiraachuu jiran ande engedde bar engedde na bira ture amma fedhan dhaqee fuudha na bira immoo jira kun fuudha warri isin mijjete wallahi hadida mataa qoraasaati dami dhibba jaha jirtan koppilinkii godha jolle wallo wani beetanii wallaale jolle teenyala wani beetanii wallaale nuyi koppilinkii beeta sabni keenya itti wareegamu jira oromummaa eenyummaa keenyanii nufitu jira mari yoo duunes yoo ajjeemnes nuyi wanni takka wanni irraa sodaannu hin jirtu bilayyan keenya wal qarbanneet isa du'etti diimna siifin hima waan asitti poolotikaa nurratti dalaganiif hin qaban as gubbaa ba'anii siniifin himaa miti yoo nagaa taate nageenyi nagaa wanni asiin nufixa asiin dubbadhu inshiinshi dubbadhu dabaree walii kannaa waan kwentii taasaa mora abbaan fedhaa waraabbatula harreen duwate waraabasa sodaattu ila abbaan fete waraabadhuuti kusso ummaa amaaraa keessa geessi ijoolleen dhoo ijoollee shamarranii dhageeffadhaa Muhammad King dhageeffadhaa ijoollee shamarraniitis dhageeffadhaa ijoolleen shamarranii mana zufaan ishee waan nadhoo dubbatu jiranii nadhoo mana ijaazaa mana amaaraa jirtanis as taakaladha amma waan kana nadhoon amaara jala galtan jechuudha. Of eegaa mana zufaan jedhu turte jechuudha waan san jechuudha. Hin qabna jedhu turanii ishiidha kan qabsiisuu uummata keenyas kan qabsiisuu ishiidha. Ishiitti bilbilaan qabxaa walii bilbilee walii taasisuu turan jechuudha. Kanaafuu nadhoo mana ijaazaa jirtan of eeggadhaa warri amaara jala galtan jechuudha. Abodan taashite shin amaara huddu gursu jirtu asalamtuuti ali chadhabe boon kin galii qabe gabaabdumatti waliidaamu limaarre maara warri jettan lakin dhiisi abdi warri amaara jala deddeemtu haa salamtu laa dhiira shii taate dhiisi abdi yaaki dhiira shii taate shamara shii taate warri amaaraa wajjin jirtu haa salamtu takka shiidha inuman gaa'ettini mina inumaatu oduu isaan salanii warra isaaniin wadnidha walitti nu oofu kana warri saluu qaban jalqaba nutu oduu danda'ame gamtuma oromoo ta'aniif malee isaanii kan irraa jalqabamuu qabuuyyu saroota warra amaaraa wajjin jiraatu kan maqa mandayna haaraa hamani haa qabanii qaqqalanii isaan inumaa'u isaan abbaan irraa wanni nu godhuu jiru jara kanaan walitti hidhate likki wannidha nama agarsiisuu jiru nuti haga ammaadhaa nagaa wayya oromoo dura lafaa kaanee kanatti bakka hundatti maqaan dhahamnu jenneeti ijoollee irraa dhowwaa jirra amaararraa Salah bakka agartanitti amaara yaake isaanis haa qabatanii seetubba isa amaara jala deemuu fi sharmuuxooti faaxooti warra amaara jala deemtu haa salan isaanis maqa mandayna dhaamsi wayii dabarsaniif illeen hin jirtu itti fufaadha fidaa waan agartan ammaa irratti haa wannaa jechuu qabna hararraa eegalanii amaarri yoo gadi mataa hin qabatin wanni nuti oromoo of hin jennuuf hin jiru nuti oromoo wallooti jennee waan dhaadannuuf hin jiru Ramar. Jollete namni waaqabe hojii jiraate kan nabuusi garangalaa akkasi bakka dubbifte biraan jiru temne abboleeyyan keenya wani biraa takka hin jiru dunuu biyya keessa wani temne takka hin jiru warri qabdanii jirtan amma kana barbaadan warri harkaa qabdan lakkoofsa tokko qadda abdii mooti jira miti yoo kan danda'amu taachi deeme qabee abboleessin tumna haalli mirgate Namooti iddoo birratti wal qabuun isuma deengada Oromoo fi Oromoo wal qabdee muka walitti ciru turte achi deemadhaa qabaadha amara fidaa yaake garaa nu gubina tataa hojjirra sidee hojjirra. Yerana waan tokko sinitti hima. Eeda galgala mana namatti galchanii mana ofii irratti amaara yaammatanii saadaqaa kadhachiifataa turan sunillee sirrii miti. Amma reeftan asirra dhufanii asirra taa'uun ajandaa sin harkaa balleessuu fi fasaamii Oromoo tana takkitti fi mana keessanii ofitti waliin galchina. Dhukkee irraa kaasaa amaara fidaadhaa ishee asaltu. Takkitti ishiin sodaatina. Eenyu isaan? Simu jaatin takka battee jennaan hundinuu maal? Aliin jettameerre Ali kan jettu mee erga dure? Wallahi takkitti isii mana keessanii galchina feemasi manuma isaanii jala dhaqina mana keessanii galchina. Amaara ni fiddani fida. Yoo isaan keenya ajjeesan ajjeesa. Yoo isaan keenya qafaqan irra deema fuullafitti. Ilma sodaatu. Abboo feemasi maaltu jira sii kun kadhattuu qullaa feemasi maaltu jira feemasi jechuun maali kadhattuu jechuudha bari. Maali feemasi ni waan isaan fammasan kadhattuu maali qottee adaama.
Yeroo ajjabe mootiin irraa qabadda teessamma. Warabbal kaabani fiddani fida. Hanga amarri feemasuma arra isin dheessitee isinirraa dhukate tanaa takka takkaan qabdee gafiddutti fidaasanillee sodaatin haadha ishee eenyu isaan. Dhugaa rabbi. Ayyee inni Itoophiyaa tana ati Itoophiyaadhaan mootii qabaddu ayyee rakkoon qabu. Qeerroo walloon dhaamsiin akka ilma keessan tokkotti isinii dhaamu. Oromoo Oromiyaa gana Amaara qabee gannuu fidi jettanii hin abdatinallee hin eeginallee. Dhaggeeffadha. Namni dhageessee layyii hadiidaa miti layyii mataa jala kaatee buluu hin qabne gana Amaara qabee isiniin fidu. Isin ijoollee keenya akka wal beektanis miskiina karaa deemus yeroo agartan of biratti qaba. Guyyaa yoo subii fatara nyaate guyyaa guutuu gaaraa oli halkan si bira haa bulu. Miidhaan irra hin geenye jechuudha. Amaara qabaadhaa bakka argattanitti ija keessaa baasa yoo dadhabdan qabii hin danda'in baafadhu jala akka qabamtee dhageesse nu illee hin bu'achiifne waanna jechuudha. Kanaan dura wal dura dhaabbataa turreefis waan Oromoon duula Oromoon dhageesse gaafa nuti Amaaraan wal qabnu kun nu shaadetti dhageesse akka waan nu shaadicha isaaniitiin Amaara lolluu nu gochaadhaa ture. Garuu nuti abba nu shaade abba nu dhiise nu arrabse waa tokkos nu godha waa tokkos nu godhuu hin danda'an. Kan aarsaatti kaffalaa ture ilmaan wallooti kan lubbuutti dhabe kan qadiyyaa hidhame. Ilmaanuma wallooti kan itti madaahee dhageesse hanga ammatti kun hospitaala jedhu jechuudha. Isin hanga dandeessa wal jabeeffadha karaa tokko adeemaa waliin dubbadha. Wal mari'adha. Kan saniin alaadhaa Oromoon Oromiyaa yoo Amaara qabuu dandeessa maqaa Oromoodhaa isintu maqaa nu balleesse nuyi Oromummaa dhageesse nurraa hin mulqattanii Amaarri akkasiin qabee isin hin garrafne. Baqadhaa yaa dalagarraa yoo qabuu hin dandeenye silaa hin qabdanii fi miti qabamuu yoo taate maleedha isin namni maqaa Oromootii xiqqeessaa jiru. Ijoolleen keenya hanga dhageesse samoon kana kun hin qabna jedhee kun hin qabinaa jedhee wal dura dhaabbatu. Inni hin qabnu jedhu waan darberraa fakkeenya fudhate waan taanee dabarre. Kan hin qabna jedhu immoo mucaa ijoollee qabamte santu garaa isa gubee maqaan Oromoo waliin nu bade Oromoon ka'ee qabu hin jiru yoo nuti hin qabin jedhee asirraa wawwaata dhageesse jechuudha ijoolleen keenya qabaa jedhee wal dammaqsaadhaa jira. Har'a immoo ergaa hojiitti seerame ni hojjetama inni qabuu hin dandeenye biraa maqadhu fagaadhu Amaararra qabamtee lakkoosa hin seenin. Oromoon hangana qabame jedhee akka dhageessee lakkoosa hin lakkaanne jechuudha Amaarri. Kadhattuu immoo dhageessee ofiin jettee mana Amaaraa jeemtee kadhattu nutiin gastii keenyas ol hin gashinaa kingi. Edirasoo qabdaraatti meroo hima ijoolleen deeggardan qabnattaa turtan sanitti dhiyaatu. Aboo gaas dubbiin faayidaan qabu dubbii dubbannee jirra uummata abdii irraa hin qabnu nuti. Uummata dhiyaatu miti uummata ta'ee miti kun uummata nama nyaachisu. Abbaan qabdan Amaara fidaa caafaqa. Edirasoo qabdaraatti meroo hima. Aboo anan dubbate yemmuutu irraa qabadde. Kanaafuu inni Amaara qabdan qabaadhaatuma osoo hin qabin qabne. Sagaleen jira Idris wayi qabdeetta turame bari ijoolleen nama. Ani wal mari'anne waan kanarratti hoggaa wal mari'annee nu diigdanii adda taatanii takkiin waan tokko murteeffame kino har'a kun murtiin kun kan murtaa'u jiru malee hamma ammaa tokko waan hin qabnaa jenne irratti wal murteessine qabnu baada marii kanaa jammarree saammitti geenya. Nami murteeffataa tokkotti ka'aa murteeffannee hin qabnaa boruun laayii kanuma gasti makana keessatti walaa geenyuuti garuu har'an qabannee maasalaamaa kana dubbachuu barbaada hin qabu. Yaa dhugaa jette akka dinqattaane har'a miira keessa gale malee wal warree turre dhugaa qabdan naaf gala. Okey rakkoon qabu boruuf itti qophaa'a. Boruuf qophaa'a. Ayyee zinnaar itti fufee ta'ee yaadan kee. Tungurbatatti isheen nama dhiiraati annan beeka. Ani kan jedhu wooma darbirraa fakkeenya fudhannee wal dhorkaa turreesi amma immoo Amaarri immoo nuti dhageessee asirratti wal qoonnee gandaan dhageessee wal arrabsina gandatti wal gashina Oromoon dhaggeeffadha nuti waa nu gootaniitis hin beektan ganaa waa nu gootan jenneetis sinirra hin eeggannu garuu lubbuun keessan akka timaatimiidha akka hin duduwane yoo Amaara qabu hin dandeen duraa maqadhaa dheessanii bahuunis gootummaadha. Jala ciiftanii dhageessee cafaqamurra yoo dheessitee baate sun dheerummaadha jechuudha waan humnatti hin qabne tokko. Ani amma dhageessee ala yoonii maanyaa dhiyangadda dhageessee ijoollee walloon irratti hin tuqinaa jechaadhaa ture jechuudha. Isaan maal godhan wanni walloon tuqinaa jedhaniif
Oromoo kaartoona akka kaartoona bishaan irra dhangala'ee kan addaan bittiffatanii jechuudha. Cicciruudha jechuudha biyyoota alaa isaan keessa jira hundatti. Mubaarakii fi asliin kan achirra dhaqanii wawwaataniif Mubaarak waraqaa keessatti itti ba'e dhageessee akka adeemsatti isaan dhorkan jeetachi jeemee bu'aa kunis. Feemisiin bakka dhageessee inni hirakkannee waammannetti yoo dhageessee sagalee qabanii gaafa uummanni biyya miidhame uummataaf sagalee ta'an ta'e nuti isaan kan jiran dhageessee kun Kaayiroo jira kun Dubaay jira. Lolli kan jiru Saudi Arabiyaa keessa lola kana dhaabsisuu hin danda'an. Nuti hoggansa qabna kinootti hoggansi keenya sirra jira jechuudha kan lola barbaadu. Nuti silaattis dhageessee nagaan barbaadnu Amaaraa wajjin. Ofiif nu barbaadanii gadi hin dhiifnu yoo inni agartan cafaqi. Yoo hin danda'in ammoo ani baqadhaa dheessanii bahuun dhiirummaadha. Akka hin taane Amaaraa harka seentanii. Wallaahi baqadha. Keessafuu ijoolleen Xaayif keessa jirtan of eeggannoo godha jarri baay'inaan gaara kana jirti. Warri immoo gadi daangarra jirtan ijoolleen keenya jechuudha. Rukkaaba fi maal hin jedhina. Jarra ergaa armaan booda lolli kee nu beeku isoo tubbeen gaafa dhageessee nama akkaata nama hin dhiistu. Ijoollee bakka raftutti kokkee waraanti jarri kokkee nama reebdi. Ijoolleen daangarra jirtan ammoo wallaahi dhageessee Oromummaan nuti walitti himannu hin jirru ilmi Oromoo osoo miidhamuu hoo isin Amaara agartanii gadi dhiiftan. Dhaa yaa kee qawwee harkaa qabdanii dhageessee harka hundi duubattidha. Basmalleen dhageessee yoo qabamtanillee basmaan isin hin qabu. Gadi booyyoo laalchisaa duuban qolamata dhaakan haadhumu. Viidiyoo waraabaatti agarsiisa sanii achi Amaarri dhageesse hudduu ofii qabattee afaan ofii qabattee nurra gattees jechuudha. Kanaafuu wal qoqqooduu kana dhiisadha Oromoon. Anama bar wanni na dhibu haalan na aarsu jechuudha. Naddoon gaafa Oromoon gandaa walitti bu'e hudduu kee jazara dhaabbattee qabaas fida. Qawwee isinif binna shugguxii isinif bunna jettu har'a eessa gorte maarri namni tokkichi kan waan kanarraa dubbatu dhiirri kutaa biraa kan gaafa Oromoon gamaa gamanaa walitti bu'u qabaa fidaa jettee dhageessee asirraa wawwaattu shiriinsaa giiftii walitti qabattu har'a eessa gorte ilmaan walloo malee eenyu namni waan kanarraa dubbatuu jiru. Kanaafuu isin ilmaan walloo waluma abdannaa. Rabbi gaditti nu kan abdannu walumaa kan saniin alaa Oromoo irraa abdiin tokko abdiin ganaa lola nu wajjin lolan jennee inni tokko illee hin jiru of ijaaraa bakka jirtanitti dhageesse waan biraa yoo dhabdan hadiida fi sikkiina hin dhabina. Kanumaan isiniin jedhaa fayyaa ta'a. Laal bakka warra Oromoon gaafa gandummaa gaafa Oromoon gandaan walitti kaati warri yellaa jee duuba dhaabbate sun har'a eessa jira yoo jette warra ammaan tanaa Amaara dhiisaa joosan keessaa warra harka qabudha sinii galee warra nuti lola kana hin barbaannu warri gartee Mubaarik illee eenyumayyuu warri duubaan gartee wanti jee wanni uummanni kuni haa dhiifamu joo warra sani warra gaafa sanaa Oromoo irratti kaasaa tureetu har'a immoo Amaarri akka Oromoon akka Amaaran tuyne jee mormaa jira jechuun nama 600 jala jirtanii dhageessan. Warabbal qaban bakka meeqatti hin dhagaa'u akkaawuntii 100 takkaan deemee sin argan sinii galee gaafa Oromoo walii wallolu duuba dhaabbattanii mukatti dhiiba barbaree eegetti naqa san akkas godhaa ja'aa turtan dhaggeeffadha dubartii miti amma immoo dhiirrummaan warri gaafsan lola san keessa ture gadi dhufee lola Amaaraa kana dhaaba ilmaan hiyyeessaa gaara keessa dhumata Oromoon hiyyeessaa miti Oromoon gaafa Oromoo irratti lola labsitan sani nuti nama tokko nuti dhiiga tokko jettanii maaliif dubbatuu dhabdan amma nama taatanii gaafa Amaarri isinitti ka'u gadi baatanii miskiina hiyyeessan tuqina hiyyeessa akka miidhamne yaa shaaxiriina wallaahi namni tokko qabamee Amaarri gad dhufe Amaarri gaafa isin qabdu ati ganda kana ati kutaa kana ati bakka tana siin jettu waan isin beekuu qabdan jechuu isin hundi waliin salamtan gatii san ta'eef warri arra eegee qofa kaayyattanii gaafa Oromoodhaan wal lolu Oromoo irratti ijoollee wal kakaaftanii muka ijoollee Oromoo hudduutti dhiibsisaa turtanii arra immoo eege Amaarri dhufnaan nuti ilmaan hiyyeessaati Amaarri gaara keessa ooftanii nutti liblib hin godhina nuti Amaara hin dhoofnu Amaarri haa taa'u miskiina maaliif azzabdan nuti miskiina waliin lollu namni keenya biyya keessaa dhumaa jira siyaasa isaan baafatanii dhageeffadha warabbal kaaban gurra kiyyaan dhage abaluu jee fiduu hin danda'a warra gaafsan ijoollee muka eegatti ijoollee dhiibsiisa keessaa isinii galee dhaabbatee amma nuti ijoollee waliin lofsiisnu nuti Amaarri miskiina namni karaa deemu haa dalagatu Oromoo gaafsan dalagatu maaliif dhoorgitan Oromootti muka eegee Oromootti dhiibdan suni arra eegee Amaaraatiif qusattani naa alabuukum ni fiddanii fida wallahi isinii waliin gaara dhufeet isinii waliin mukatti naqa an dhugaa rabbi isinitti hima isinii waliin jechuu muxxee haadha isaanii salanii. Amma waan gootan amma haasaa dheeraa